akkam jirtu hordoftoota chaanaalii kiyya hundi keessanuu nageenyi kiyya kan jaalalaa kan gammachuu kan onni irraa madde bakka jirtan maratti simbiraa gahu har'as viidiyoo haaraa qabadhee dhiyaadhee jira. Viidiyoon irraa kun ammoo akkasinitti tolu abdii guddaa qaba. Egaa Facebook keenya kan fayyadamnu caalaa jechuudha. Facebook normal fayyadamnu caalaa aappiin Facebook caalu dhufee jira jechuudha. Aappiin kun waan hedduudhaan Facebook keenya kan normal Facebook fayyadamnuun garaagarummaa hedduu kan qabudha jechuudha. Waan baay'ee hedduu kan of keessaa qabudha. Aappii baay'ee namatti tolu tokkodha. Hanga dhuma viidiyoo kanaatti yoo na wajjin turtan waa hedduu hubattu jedhee yaada. Namoonni jalqaba channel kiyya haaraa dhuftan yoo jiraattan channel kiyya subscribe godhaa. Channel kiyya subscribe godhuudhaaf YouTube keessa ni galtu. Madda walaa buutuuf haala kanaan ni argattu. Madda walaa buutuuf jedhaati search godhaa. Eegas booda subscribe diimattee jirtu kanarratti tuqaa. Eegas booda mallattoo notification kanarratti tuqxanii gubbarra ol ta'etu kana yoo tuqxan yeroo hundatti viidiyoon ani isiniif gadhiisu daddaffiit isin biraa ga'a jechuudha. Iddoo kana tuqxanii akkasuma viidiyoos kan jedhu kana keessa galaa barnootawwan hedduudha kan asirra dabarsaa ture keessa galaa irraa fayyadamaa barnoota hedduu asirraa ni argattu jechuudha. Egaa aappichi friendly Facebook jedhama. Google Play Store keessa ni galtu. Eegas booda gubbaa kanarratti friendly Facebook jettanii barreessitan friendly for Facebook jettanii haala kanaan ni barreessitu. Aappii kana haala argaa jirtan kanaan daawunlood ni gootu jechuudha. Aappii baay'ee namatti toludha. Open godhee isin garsiisan amma daawunlood godhee jira waan ta'eef. Egaa jalqaba haala kanaan isinii kan baasuudha. Facebook emailii keessanii fi paaswordii keessan asirratti ni galchitu. Mee paaswordii fi emailii keenya galchine maal akka dhufu asirratti kan waliin ilaallu jechuudha. Anama kana dura fayyadamee jira waan ta'eef iddoo kana tuqeeti kan Facebook makiyya kallattii mangaluun haala argaa jirtan kanaan baay'ee waan namatti tolu tokkodha. Aappiin kun bifuma Facebookaatiin haala kanaan kan isinii baase. Egaa haala argaa jirtan kanaan kunoo waan baay'ee namatti tolu. Akkasuma ammoo asirratti illee Facebook afaan Oromoo ni fayyadamtu jechuudha. Akka kompiitara yookiin karaa Google Play Store karaa Google Chrome osoo hin galin asirratti afaan Oromoo akkuma aappii Facebook kaan irratti afaanuma Oromoo kunoo haala argaa jirtan kanaan kunoo kanneen biroo yaadota 130 qoodii kennu wantoota kunoo laayik ka jedhu jaaladhu jechuudha. Yaada kenni qoodii wanta hedduu baay'ee tokko namatti tolu qaba jechuudha aappiin kun. Mee fakkeenyaaf asirra sarara iddoo sadii kana tuquudhaan maaltu asirra jira ka jedhu asirratti YouTube jira, Instagram, Twitter wantoota aappiiwwan barbaadan asirra jira jechuudha. Amma fakkeenyaaf osoo aappii YouTube keessan deeman asumarra YouTube gad tuquudhaan asumarratti YouTube ilaaluu dandeessu jechuudha. Kunoo haala argaa jirtan kana wantoota barbaadan asirratti ilaaluu dandeessu. Kunoo osoo aappii kanarraa hin bahin Facebook illee fayyadamaa jechuudha. Kunoo haala argaa jirtan kanaan kun YouTubeidha. Iddoo kana tuquun keessaa baatu jechuudha. Akkasuma Instagram, Twitter, Google search wantoota barbaadan asirraallee search godhuu dandeessu. Google haala argaa jirtan kanaan as keessa galtanii waan barbaadan barreessitanii ittillee deebi'uu dandeessu. So inni biraa maalidha? Maal seetu asirratti fakkeenyaaf asirra iddoo kana argaa jirtu jedhee yaada. Color them kedhu kanarratti fakkeenyaaf asirra yoo tuqxan colorii barbaadan irra keessa jechuudha. Fakkeenyaaf asirra yoo kenne bifa isaa haala kanaan jijjiira jechuudha. Facebookichi haala kanaan jijjiirama jechuudha. Fakkeenyaaf ammas mee haa jijjiiruun gurraacha irratti yoo kenne haala argaa jirtan kanaan baay'ee tokko jijjiiramee jira jechuudha gubbaa kanarra. Fakkeenyaaf kan biraas kennaa kun haala argaa jirtan kanaan akkasuma immoo iddoo larger text kedhu kana yoo tuqxan barreeffamoota isaanii gurguddisa jechuudha. Fakkeenyaaf amma xixiqqaarra jira ammoo tuqne guguddatee jira jechuudha haala argaa jirtan kanaan. Night mode kedhu kanarrallee yoo keessan haala kanaan dukkaneessaa Facebook keessan haala kanaan fayyadamuu dandeessu jechuudha. Waan baay'ee namatti tolu. Fakkeenyaaf asirrattis waa hedduu kan qabudha jechuudha aappiin kun. Messengerallee osoo aappii tokko gadi hin buusin idduma Messengeraa kana tuquudhaan kun haala jalaa kanatti tuqxanii asirratti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Facebook osoo Messengera gadi hin buusne jechuudha. Waan baay'ee namatti toludha. Akkasuma immoo desktop site kan jedhu kun osoo Google tokko keessa hin galin desktop site gara bifa kompiitaraatitti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Facebook keessan haala argaa jirtan kanaan osoo Google tokkollee hin fayyadamin asirratti bifa kompiitaraatiin fayyadamuu dandeessu jechuudha. Waan baay'ee namatti toludha. Aappii kaaniin baay'ee garaagarummaa waan qabudha. Ifumarraa Google Chrome kan qabudha jechuudha aappiin kun. Fakkeenyaaf nama asirratti afaan Oromoos fayyadamee jira waan ta'eef afaan kun asirra argaa jirtan kanaan suuraawwan jedha asirra kun haala argaa jirtan kanaan suuraa jedha. Kun ammuma jedhe kun jechuudha. Afaan Oromoo asirratti ni fayyadamtu. Namoonni afaan Oromoo kanaan dura Facebook irratti nu dalagu Facebook karaa Google Chrome akkamitti fayyadamna maal namoonni jettaniif asirraa ni argachuu ni dandeessu. Asirraan afaan Oromoo fayyadamaa. Aappii baay'ee namatti tolu tokko kun haala argaa jirtan kanaan like jedhu kana yaada kenni yaada qoodi kedhu wantoota hedduu asirra jira jechuudha. Afaan Oromootiin kan jijjiirame baay'ee namatti tolu tokkodha. Ana baay'ee natti tolaan isiniif dhiyeesse.
channel kiyya subscribe godhuun dagatinaa viidiyoon kunis yoo isinitti tole like godhuu hin dagatinaa barnoota biraatiin hanga walitti deebinutti